argitanii inni sirraa deemu ati lafa ciisi jedhaan jiru. Heerumuudhaan duratti qaama keessan isa amma dubartiin gariin ta qaamni isiitu hinoo innetu deemee heerumaa jechuudha. Qaama keessan isa kana jechuun kan koo ispoortii seeniti sibiila baadhu jedhaan jiru. Mana jiimii seeni sibiila baadhadhu siin jedhaan jiru. Saarii koo welcome. Mana jiimii seeniti sibiila baadhadhu siin jedhaan jiru. Abbaa manaa kan keetiif qophaa'i. Amma akka naannoo aadaa Arsiititti dubartii takka jechuudha. Dubartii takka erga kadhataniitiin geessanii booda isii kennuudhaaf guyyaan beellama sargii isii gaafni jiini 2 hafu yookaan jiini 3 hafu kittaananii birraa miicanii qulqulleessanii zana godhanii taqayyatu taanaan qayyisanii bakka injiraamiti qopheessan sirritti qopheessan. Amma yoo akka aadaa Arsiititti argitanii intala takka jechuudha yeroo online irratti yookaan ammoo namni online irra wal baratee ni kaayidhatu intalti tiyya mana kiyyatti haa galtu xurii irraa miicadhaa jira abbaan. Gireen amata. Xurii irraa miicadhaa. Intalti tiyya mana kiyyatti akka naa galtu jedhee dhaamata. Fakkeenyaaf Suudii irra taa'ee Kuweetiin ni kaayidhachuu danda'a. Kuweet taa'ee Dubaay ni kaayidhachuu danda'a. Mucayyoon tiyya alaana gurgurtamoo manaana gurgurta jedhee gaafatama. Aadaa Arsii keessatti amma zim jedhanii gabbara hin qabatanii bar. Intala tana alaana gurgurtamoo manaana gurgurta. Alaana gurgurta jechuun achumaan fudhatee akkuma online irra wal barataniini achumaan gaafa simboolee gaaf boota fudhatee galaan. Manaana gurgurtamoo jechuun meeshaa gootee fi qorii sabaree gootee fi na gurgurtaa. Yoo ka mana gurgurtaa gabbarri olka yoo ka ala gurgurtaa gabbarri diqqoodha jechuudha. Agitanii gabbarri diqqoodha. Kanaaf akkasitti gaafatanii akkasitti ilaalaniitiin nama gurguran. Zim jedhee gabbarri oliin ka'u jechuudha. Maal Arsiitti gabbarri qaaliidha warri jedhanii gabbarri qaaliidhaan akkaataatti gurguraati. Atama meeshaa tokko meeshaa chaayinaatii fi meeshaa turkii qixan gurgurtuu jechuudha. Akkasuma jechuudha. Warri hin beekne baradhaa. Kanaaf dubartii takka gaafa baasanii gurguraniitiin jedhanii gaafa isii heerumaaf jiini tokko hafu gaafa isii heerumaaf jiini 2 hafu irraa dhiqanii qulqulleessanii zana godhanii bareechisanii jechuudha. Gurguran takkii jette tana jechuudha. Akka micii irraatitti jechuudha. Beektanii akkasitti si gurguran akka aadaa Arsiititti. Akka aadaa naannoo biraa garuu hin beekani. Gatii kan ta'ee fi osoo hin heerumin hin duratti qulqulleessaa waan jedhuuf kanaaf. Gaafa heerumtee mana dhiiraa geette habiibti tiyya nyaamni nyaaba. Dha'ee buqqee lafa si buusa. Nyaamni nyaaba kaayii dhiqadhuu hin beeku. Hanga bar abbaan manaa kana rabbitu nuu laaffise malee rabbitu nuu laaffise malee kamaan akka inni ta'e hin beekne itti heerumnaa bar. Rabbitu nuu laaffise bar. Haadha isaa kan beekne abbaa isaa kan beekne gosa isaa kan beekne dhattee itti heerumteetiini rabbiin abbaa manaa sii godha bar. Wallahi kama waan takka hin beekne kana dhattee itti heerumte rabbiin abbaa manaa sii godhee abbaa ilmoota teetii sii godheetiini waliin jireenya kan kee oofatte. Kaayii dhiqadhuu hin beeku. Kaayii dibadhuu hin beeku. Ati maal si barbaachisa? Jabduu namaa ta'uu si barbaachisa. Meeqa kamtu jira ta soddaatiin mataa gubbaatti kortee mataa gubbaatti azaantu meeqatu jira jechuudha. Bitaa laaltu dukkana mirga laaltu dukkana haadha biran jirtu abbaa biran jirtu obboleessa biran jirtu obboleetti biran jirtu kiu jetti jechuudha gaafa mana dhiiraa ola seente fiiddee dhattee kaate bootti achi ganama galgala ta boo'ichaa taati. Haadha gisoo haadhatan ta'e bira jirtu osoo haadhatan ta'e bira jirtu akka itti sabaree qoraasan baradhu. Osoo haadhatan ta'e bira jirtu akka itti algaa dhiiraa afan baradhu. Osoo haadhatan ta'e bira jirtu dhiira qursiirra maal nyaachisanii baradhu. Osoo haadhatan kee bira jirtu dhiira misaarra maal nyaachisanii baradhu. Osoo haadhatan kee bira jirtu akkamitti oolanii akkamitti bulanii tam dhossanii tam gorsanii tam obsanii baradhu yaa obboleettitii. Kana hunda kan beekne fiiddee mana dhiiraa dhadheetiini nama ollaa naga gaafatee deebi'ee taataa jechuudha. Singilmaamii taata qajeelumatti jechuudha. Garabbii singilmaamii taata deemtee jechuudha. Xumura kan keeti singilmaamii taata jechuudha. Ta itti garatti marqan hin beeknetu jira amma. Ta gizee marqitu akka dhiiraa kana fokkattutu jira. Marqi
kun hagam marqama akkamitti marqama hagam garagalfama si ameeqatti bilchaata si ameeqatti hin bilchaanne aara akkamii yoo baase marqi kun bilchaate jedhama michiiraan akkamitti godhama finiinni akkamitti godhama ammoo yeroo akkamii namaaf kennama addaan baafachuu si barbaachisaa jechuudha. Dhiirri tun ammoo akkasaa hadhaltiiti nyaachiftee kaatee ilmatta. Maammadoon gaafa osoo hin nyaachisin ilmatte homata akkasiin bahu dhugaa rabbii siin jedhe. Abbaan manaa kiyya na bira rafaa bulaa abbaan kiyya bayee ollan na hama abbaan manaa kiyya bayee ollan na hamata abbaan kiyya alaa irraa nyaataan hin taatu. Itti kennitee kaatee irraa fudhatta na amani kana dhugaa jirtu irraa saaqee sitti maal itti kennitee kaatee irraa fudhatta jechuudha. Yoo ittiin kenni wanta tasfuutu hin jirtu ol ka'anii fuudhan. Itti kennitee kaatee irraa fudhatte akka jajjabeeffattetti yoo ati hin nyaachisin yoo ati hin obaasin inshallah wal mabaate buddeenuma guyyaa nyaate san gargara illee nyaate bira ciifte ganama gisee achii gadi bahu jechuudha. Inni waan waraana dirree waraanaati gale fakkaataa jechuudha. Injiraa miti kun mogoleen isaa tun hundi akkana wal dhoofte akkana ta'a kun gaallan taa'e achi bahee manaa gadi baheetiin goodda wayiira taa'eetiin yookaan ammoo achi ilaala manaa gama achi sirraa achi fagaate akkana gadda taa'e. Abbaa saafaa'ee maal taatan? Laa wallaahi wamaan taane haaluma jiruu kanattu xiqqootiin uummanna dhee akkam jirtan mee isin nagaa? Maal maatiidhaan nagama qabda? Laa nagama alhamdulillah nagama qabna wallaahi nagama. Ay akkanumaan dadhabbi mata akka nutti jiraan. Subii manaa bahee kun sareedhaan waliin fixeensa ganamaatiin kun manaa bahee balbalatan irra fagaatee gadda taa'e. Kiyu jedhee bara mogoleen buute waan nyaachiftu waan dhiiftu walii hin beektu. Wallaahi dhugaa siin jedha bara. Akka daa'imaatitti daqiiqa asii gandi kunuunfamuu barbaachifte akka ilmoo daa'ima kunuunsitutti mee anumatu siin jedhe ta heerumtee mana dhiiraa jirtu ta haada sirraa hiikanii baate ta ganaa heerumuudhaaf deemaa jirtus barumsa sii ta'a ta amma jaarsa kan kee jala jirtu wallaahi anatu siin jedhe dhiirri sirratti illee hin fuudhu osoo taanaasaa keessa naan taraana yaani dhiirri sirratti hin fuudhuuti waan biraa hin godhiniiti mee amma irraa kaasiiti abbaa manaa kan kee kana galgala jechuudha. Nyaachisi kai obaasi kaiti baasiliini danqaame isaa kana las godhi luka isaa kana jechuudha ka injiraa miti akka qoree shookaa gadabiititti nama waraanu kana baasiliini asusukuumiti las godhiifiti dhiqiiti raffisi boqonnaa kenniifi ganama gisee kaataniiti mana siree irra gadi buutan aana oo'ituu yoo jiraate amma wannatti jechuudha biyya arabaa kamittuu yoo aanan hin jiru ni jira aanan Nijira bititi aanammoo kana wannoo kana bititi firiijii sallajaa kaayiti ganama burcuqqoo takkitti haa dhugu. Cimmaaqii godhiifi mana keessatti juusii wannoo irraa hin bitini gadi baatee baqqaalaa irraa hin bitiniti mana keessatti jechuudha. Juusii jechuudha cimmaaqii maangoodhaaf abukaadoo walitti daakiiti muuzii ittiin baay'isiin abbaa manaa keetitti. Muuziin tokkoffaa faayidaan isiin qabdu dhuufuu bichaadha. Lammata taree deebee coggaarraadha muuzii. Muuziin coggaarraa sitti kaafti. Sukkaara sitti baay'isiti jechuudha muuzii. Gatii kana ta'eefi abukaatoodhaaf maangaa walitti daakiiti sukkaara itti haphisiiti kenniif ganama yeroo inni lafa ol ka'e kayii dhugi jedhiin. Akka inshallah halkan gaara Kilimanjaaroo kana dhiibaa buleeni inarjii ofii los godhee ka'e ganamtii gisee achi lafa ka'ee jedhe ati sa'aatii sadi booda sa'aatii ati akkasumaaf gootaa jedha osoo jaartii qabu yaa rabbii kiyya na tabbaa kiyya ta'a. Mammee galatoo wallahi dhugaa sin hin jedha ganama akka lafaa gadi ka'eetiin jedheeni ati ganaa sa'aatii sadi booda sa'aatii afur booda erga mudhiin isa buutee booda nyaatatti kennita wallahi billaahi rabbi kakadhe dhugaa isinii hima dhiirti dubartiin seeraan koorsitee seeraan soortee jette gaafa waggaa meeqa ga'ellee 60 ga'ellee namni ol isan qabu tittimatee lafaa ka'a tittimatee jechuudha hirkatee lafaa ka'a adadha inarjii keessan gooteeti keessaan fixxa nyaata gaya san gubaan kan kee eta ebelu bira olte akkasiyo gadin nan baatu birri natin kenitu maannan gootu baay'ee rakkoodha wallahi shamarran waan kana mee gadi fageessa laala irra caala wanni bultiin kenna diiggamuuni waan kana kanaani jechuudha. Dhiirri abadan tagaafa duraas jaalatte lafaa kaatee sin jibbitu dhiirri yoo ati gorsa obsa qabaatte
tokkoffaa yoo obsa qabaatte lammata yoo ati kunuunsa qabaatte sadaffaa yoo ati qulqullina qabaatte dhiirri lafaa kaatee sin jibbitu si gateeyyuu sin gatu dhiirri si gateeyyuu sin gatu keessattuu yoo obsaa fi akkaataa itti dhiira garbooma yoo beektan dhiirri si gateeyyuu sin gatu sirratti fuudha malee sin gatu dhiirri yooma sirratti fuudheeyyuu si gatu hin jaalatu hama fedhe ta'eeyyuu jechuudha yooma sirratti fuudheeyyuu si gatu hin jaalattu dhiirri duute dhadhaabbattee biyya nyaattee si waliin deemte akka dhiira arsii amma dhiirri arsii jechuudha yoo sirratti illee fuudhe si gatu hin jaalatu dhiirri arsii sirratti fuudhuun garuu dhima sirratti fuudha dhiirri arsii dubartii arginaan rifeensa isaa kanatu socho'a kun rifeensi gogaa irraa kun argitanii rifeensa kanatu socho'a dubartii arginaan dhiirri arsii jechuudha rifeensa qaama isaatti socho'a dhiirri arsii dubartii arginaan ati bushooftee fi miti dhiirri arsii asirra ala laaluuf ati fokkattee fi miti ati dadhabdee fi miti dhiirri arsii dubartii arginaan qaama isaa hundatu akka nama elektirikiin qabeeti akkana hojjeta akkanatti qaama isaa hundatu akkana hojjeta ulfoofte ji'a shani jaha geete taanaan fidde garaacha asirra fideetiin garaa keessa arraaba dhalte taanaan akka keessaa gadi luqqiseen dasee itti maree fuudhee asirra fidee kaameratti akkana qaba akka waan onlaayinii irra dhalchee akka waan onlaayinii mari'atee dhalcheetitti wallaahi keessattuu miidiyaa irratti wanni ol hin baane tokko hin jiru gizee jaartuu fi taaptaap godhu bicha toofe amma sunillee ol bayaa jirti sagaleedhaan ol bayaa jirti amma osoo deemu duratti tiktookii keessa sagalee wayii dhagaye sagalee kiu nama gootu wayii wallaahi billahi kiu jedhe sagalee san dhageeffadhe wallaahi kiu sagalee miira keessa nama wayiitu sagalee hamtuu wayii jechuudha sanuuyyuu deebi'ee amma dubartoota irra waraaba sagalee san irratti maal jedhe ani bar eessa jirraa dhaara baran eessa jirru gaafii guddaa natti ta'aa jira bara wallaa osoo tiktookii keessa akkanatti deemu sagalee sagalee akkamii taadha baatee kun wallaa billaahi sagalee dhagaye sila maali wannummaan kun jedhu innuma laale haga dhumaatitti innuma laale maaluma tol ba'uu jedhadhe ufi sagalee dubartii irra waraabbamee jira jechuudha hay wanni hafaa jiruu hin jiruu jechuudha bar ija kanaani na'aman wanni hafaa jiruu hin jiru tartiiba eeggattee yeroo eeggattee ol bayaarti yeroo isaa eeggattee jechuudha ulfeessa taanaan duruu fide miidiyaa irratti fuudhe taanaan duruu fide miidiyaa irratti gaafa qalabatii godhullee miidiyaa irra fide qalabatii itti kaaya boottiin gara qalabatii itti kaayan hin beekne iyyuu yaa rabbi deemaa dimiyaan rabbumaan isin qabeeti deemaa duraan dursa ati dubartii takka fuutanii qalabatii itti kaa'uudhaan duratti onlaayinii kanarra bahuudhaan duratti rabbi jedhiti keekiin albee akkamiitiin muramaa suufa akkamii godhadhee guyyaa san ooluu qabaa istaayilii kamiin ooluu qabaa yaa rabbii jedhama maammadu akkanaatii heerumtanii rakkattanii bara haa rakkadhuani bara boottii wallaahi boottiin illee istaayilii qaba keekii akkatti muran hin beeku garatti muran hin beeku akkam akka godhan hin beeku qubee kana isitu itti godhaa bisatu itti godhaan hin beekamu ani ka jedhu maal eeguma istaayilii hin beekne wanni kun tireeningii barbaachisa yaa obboleessa kiyya onlaayinii kanarratti dhageeffadha onlaayinii kanarratti haga onlaayinii fayyadamee wallaaluu matiyyatti waan isiniif himu keessa onlaayiniin kuni akka nama wottaaddara yeroo wottaaddara keessa jiran argitanii hidhannoo si barbaachisa tireeningii si barbaachisa wottaaddara zim jettee seentaa bar zim jettee kilaashii sitti hin kennanii bar laffaatee hojjattee maal jettee kilaashii si kennanii hidhattee lolaaf deemta wanni kunis akkas yaa obboleessa kiyya ati kamana abboo garatti muran hin beekne onlaayinii rabbaatee gizee keekii murtu si jala qaanfadhe amma tokko baati ol qabee beelloo isii kana garaa jala laala liginsiin isiin jalaan godhattee mul'ata jalaan haa maaltu dhufa kana booda maaltu dhufu mee kanuma booda maaltu dhufu ummanni si isargii godhu fireeshii ati fireeshii wallahi kasi isargii godhus fireeshii kasi boliyyaa miizonni kan kee kan abaaboo baadhatanii akka nama hin jiraa miti iyya wayii deemu jechuudha nama yeroo namni wallolee lolaaf deemanii kun dullaa qucee rafaatanii yaan kan abaaboo baadhatee achi dhaabata hanga inni beelloo irraa ol qabee liginsiin garaa jalaa mul'attu hin dubbatu hanga inni deemee mikiyaajii isiin dibattee kana dhaqee kiisingii kanaan irraa dhuguuf hin dubbatan
نما جاب بسني دالني بر درو إرادو جيجس ميكيا جيسين بريمي كان دبت كايسين كوفر إني كوفر إيسيت كوفر يلا كماله إني كوفر إنن والله إيرا جاري جاري إيسيت كوفر إني كوفر إنن إيسيت كوفر يلا كإرارا بيجس يجوا والله إرارا بيجس لك إرارا بيجس إستالي يوم بيننا يا بوليس يا سيرت أولين بير ربين صدق نوتي منو ما كيسة تتهوبوسي منو ما كيسة تتهوبوسي أشوفت الراجع فدو إنجرامتي كيف اللي بولتي هم كذا نشوفت دوتي أبابو mana keessatti jechuudha ababaabu buusi sireera ababaabu buusi keeki kan kee achuma muradhuuti achuma bira ciisi jaartii tan teeti kalaas dhumate achuma bira ciisi kafuudhu 2016 keessa wal jaalatan 2016 keessa wal jaalatan kan sargiitti walii godhaniitiin jedhani 2010 meeqa keessa 2020 keessa 2021 keessa walirraa quufaniiran jechuudha kun amma this is finish of love jedhama walirraa geeffataniirtan jaarsa maashisa jaalala maaliif isiin si qurmiteerti ati si qurmiteerta jechuudha waggaa afur guutuu wal cafaa baatan lola eertiraatii fi kanaadaa eertiraatii fi Itoophiyaa durii walitti bantanii waggaa afur guutuu wal geeffataniirtan waatiyyoon guyyaa haadha hodhaa oolte waatiyyoon guyyaa haadha dhukkisiisaa oolte galgala gisee jechuudha galteetiin haati elmachuudhaaf sabara qabatteetti fiddu waatiyyoof isaanii wal arraabanii jechuudha walirraa geeffatanii rankaa guyyaa waliin oolan garuu isii aayyoon ta'e quban qabdu elmachuuf itti baati isaanis waatiyyoon fedhu waatiyyoon isaan feetu kun amma akkasii jechuudha wal geeffataniiran bakka wal geeffatanitti quba wali qaban inni harka bitaadha akkana wasa isin harka mirgaa wasa keeki harka mirgaatiin wal gushi harka bitaatiin gushiti isin inni ammoo harka mirgaatiin gush caammaa kana godhatanii farshaa mana keessa caammaa godhatee farshaa mana keessa deema dhiira kanarraa ulfooftanii rakkattan yeroo baay'ee jechuudha wallahi yeroo baay'ee shamarran maaf rakkatti akkamii heerumtee rakkatti warri jettanii gaafii isinitti ta'e dhiira kanaa irraa ulfooftee rakkataarti shamarran dhiira kanaa kanarraa ulfooftanii rakkataarta maaliif sitti ulfeesse malee ilmoon maal akka taate hin beeku argitanii mana wallahi dhugaa sin jira bar sitti ulfeesse malee ilmoon maal akka taate hin beeku si wajjin ciise malee ni'imaa kan kee hin beeku wallahi si waliin ciise malee ni'imaa kan kee hin beeku quba sin qabuu jechuu kanaaf yaa obboleettii kun yaa ganzabeetu yaa ganameetu waan biraallee isin hin jedhu waan biraallee isin hin jedhu wanni hadda miidiyaan kun beekaa summiidha miidiyaan kuni limmeedha jechuudha limmeen hadda yoo si waraante limmeen hadda yoo si waraante ilaa yoo misirraan bahu turtee waggaa 5 boodallee 6 boodallee viidiyoo makan keessan argita turtee eessallee geettee eessallee deemtee oluma sitti bayaa jechuudha an keessattuu dubartoonni takka dhiifama naa godhaati isin ajaa'ibaa jechuudha wallahi isin raajuutti jira kasala gurguruu baatanii dinnichaa bittanii warri galtan wallahi kasala gurguruu baatee dinnichaa bittee warri galtu tamboo gurguruu baatee warri goomana bittanii galtan baay'ee na ajaa'ibaarta baay'ee amma waan isinii dhaamu keessa shamarran heerumtanii mana dhiiraa hin geenne singil maamii irraa fagaadhaa wallahi dhugaa isinin jedhu singil maamii irraa fagaadhaa singil maamiin badduudha ta heerumtee mana dhiiraa seentee baate badduudha dhiirti maal akka taate barte hin kufaafin kuffisaa baratteerti see miskiina tana jechuudha kichuu tana fuutee qachaarraan si deemte akka zambeelaatetti effaa koo galatoo fuutee qachaarraan si deemte singil maamii ofirraa eega wanti akka singil maamii hadhooftuun hin jirtu wanti akka intala heerumtee mana dhiiraa geettee baatee hamtuun hin jirtu anatu siniin jedhe ofirraa eega singil maamiin baay'ee jireenyi isii baay'ee badduudha keerii isin gorsitu sharrii malee
maaliif akka ofiitti durbummaa dhabdeetti itti sanitti akka ofiitti jaarsaan addaan baate sanitti akka ofii ilmoo waliin manatti itti hafte san si gorsiti keerii takka sin gorsitu ofirraa